Akka moltan daawwattoota kabajamtoota keenya TVRI sagantaa afaan Oromoo irraa oduu lagala kanaa qabannee dhiyaanne jirra. Oduu waliin isaaniitiin himamti. Jiilli garee mana marii roga damee daldala magaalaa Baardaar magaalaa Harareetti argamuudhaan sochiiwwan damichaan hojjetamaa jiran irra naanna'uun daawwatanii jiran. Waldaaleen roga damee daldala mana marii magaalota lamaanii walii galtee waliin hojjechuu isaan dandeessu mallatteessanii jiran. Gabaasni kan Heenoo Girmaatiin Titinnaa Tasfaa Ikkeetti aan odeessite. Gareen jila mana marii damee roga daldalaa magaalaa Baahir Daar magaalaa Hararitti argamuun sochii jirtu irra naanna'uun daawwatanii jiran. Qaama daawwannichaa kan ta'e mandarri industirii hammaarreessaatti dureessa tokkoon kan ijaaramee fi qarshiin miliyoonni 35 kan irra bahee warshaa daakuu aduu keessatti argama. Daawwannicha booda kan haasofsiifne pireezidaantiin roga damee daldalaa magaalaa Baahir Daar obbo Mangashaa Balaay daawwannichi hariiroo hawaasa daldalaa kan cimsu ta'uu dubbatanii jiran. Dabalataanis hariiroo magaalota Hararitii fi Baahir Daar cimsuuf daawwannichi faayidaa olaanaa akka qabu dubbatan. Qeeballi manni marii roga damee daldalaa magaalaa Harariin isaaniif taasifameefis galateeffannaa dhiheessanii jiran. Pireezidaantiin mana marii damee roga daldalaa naannoo Harari obbo Saaliin Mohaammad Abubakar gama isaaniitiin miseensonni damee roga daldalaa magaalaa Baahir Daar magaalaa Hararitti argamuun daawwannaan taasisan magaalota lameen jidduutti hariiroo jiru cimsuuf kan gargaaru akka teessimanii jiran. Waldeeyyoonni roga damee daldalaa lameen waliigaltee waliin hojjechuu isaan dandeessiftu mallatteessanii jiran. Naannolee Ollaabaa Itiyoophiyaa jiran yoo cimsan nageenya waraa fiduun ni danda'ama jedhame. Yeroo ammaa naannolee Ollaa walitti dhufeenya isaanii cimsuuf konfaransiin garaagaraa gaggeeffamu irratti argama. Dhimma kanaan wal qabatee bulchaan bulchiinsa godina Harargee Baaboo Seen Fayyisoo ejensii sabquunnamtii naannoo irrattiif yaada kennaniin walitti hidhamiinsa Ollaalee naannolee Baa Itiyoophiyaa tokkummaa biyyattiitiif murteessaa ta'uu dubbatan. Naannolee Ollaa Baa Itiyoophiyaa kana yoo walitti hin biyya Itoophiyaa jedhamtu itti fufsiisuun hin danda'amu. Jalqabumaayyuu bu'uurri waa hunda isaatu iyyuu baha Itoophiyaa keessattu naannoo afran kun baha Afrikaatiif bu'uura. Galaanni guddaallee karaa kanarra jira bu'uura. Karaan guddaa biyyattii baha galti katti nyaannu sagaleen ta'een eessa jirti baha Itoophiyaa kanarra jirti jechuudha. Hooggantuun abbaa taayitaa galiiwwan naannoo Oromiyaa Aadde Caaltuu isaanii gama isaaniitiin konfaransiin taa'amaa jiru jijjiirama biyyattiitti eegalameef hedduu murteessaa dhajaan. Tole gaasa sosochii nageenya taasifamaa jiru keessattuu baha Oromiyaa irratti wanni taasifamaa jiru huni jijjiirama amma dhufe kana akka hanka ceesisu jennee fudhanna. Sababni isaatiis kana duraas diinni sababa adda addaatiin aggaammii adda addaa kan taasisaa turee fi uummataa fi sabaaf sablammii baha Oromiyaa kana keessa jiraatan waliin dhahuudhaan yeroo aangoo isaanii dheereeffachuudhaan miidhaa kanan ja'amne geessanii turani. Aadde Caaltuun itti dabaluun dhimma dhuunfaa dhimma biyyaa gochuu dhiifnee hawaasni hundinuu fuula isaa gara dinagdeetti deebisuu qabaas jaan. Dubbii jaarsi gandaa tokko fitu dubbii addunyaadha dubbii biyyaa godhuudhaaf warri barbaada waan jiru jecha bakka jirru gahee keenya baanee akka aadaa gadaa jennu sanitti akka aadaa oromoo akka duudhaa oromoo sanitti lolliinis yoo jiraate konfiliikt riizoolishiniin san itti fayyadamuutu nurra jiraata waan ta'e jecha lola babal'isuun dubbii jala deemuun faayidaan qabu manni keenyaaf wanniin dhaamu. Siyaasaa xiinxaluu dhiifnee gara diinagdeedhaaf fuula keenya guutuu garagalchuutu nurra jiraata. Gabaasa kana gabaasaa keenya Seyfuu Geetaachootu walitti qindeesse. Barattoonni mana barnoota sadarkaa lammaffaa Baadir qorumsaa sadarkaa olaanaa guutuu biyyattiitti kennamuuf deemu qophii taasisaa jiraachuu dubbatan. Barattoonni yeroo qorumsi dhiyaate rakkamurra dursanii qophii barbaachisu gochuun murteessaa ta'us dubbatanii jiran. Guutummaan gabaasa oduu kanaa Amzaa Yusuf Akkeetti aan odeessama. Yeroo ammaa guutuu biyyaatti barattoonni qormaata qoramuuf kan ittiin qophaa'an yoo ta'u, keessaafuu qormaataawwan biyyoolessaa fi kan naannoo kanneen akka kutaa 12ffaa, kutaa 14ffaa fi kutaa 8ffaa qoramuuf qophiin cimaan yeroon itti taasifamu yeroo ammaati. Mana barnootaa Baadir sadarkaa 2ffaatti barattoonni qormaata fuuldura keenya jiruuf qophii cimaa taasisaa jirra jechuun ibsaniiti jiran. Barataa Diinee Usmaa'il fi barataa Faamii Mahammad gama isaaniitiin qormaata fuula dura isaanii jiruuf qophii cimaa taasisaa jiraachuu isaaniiti kan dubbatan. Haaluma walfakkaatuun barattuu Hamdiyaa Abduu Kariimii fi barattuu Amiiraa Ahmad qormaata fuuldura isaanii jirurratti qabxii gaarii galmeessisuuf qophii isaanii cimsanii itti fufaa jiraachuudha kan ibsan. Barattoonni wayita qormaanni dhiyaate qofa yoo fiigan qabxii barbaachisuu galmeessuu hin danda'an sammuu isaaniirrattis dhiibbaatu uumama jechuudhaan barsiisaa mana barumsichaa obbo Mindaamantee dhaamsa isaanii dabarsanii fiti jiran. Barattoonni irra guddaan barattoota ciccimoo yommuu ilaallu
garaagarummaan barattoota irra guddaa lakkoofsa isaanii irra guddaa jaamu yommuu qormaanni ga'u qofa barnoota qabachuudhaaf yookaan haxannoodhaaf hoggaa cacaan yookaan hoggaa fiiganii mul'atan. Ammoo dursi namni maali waan guyyaatti kan name san jala jala dubbisaa mana kitaabaa seenaa kitaabolee garaagaraa san dubbisaa wanti silaa barbaachisaa ta'an yookaan gaafilee garaagaraa barsiisota isaanii gaggaafachaa yoo deeman humna guddaan baasan jechuudha. Guyyaa dhumaaf yookaan gama hoggaa qormaanni ga'e qofa fiigun humna guddaa gaafata. Sammuutti qabachuudhaaf dhiibbaa sammuu irratti yookaan sammuu irrattis dhiibbaa ni qaba. Ni cinqaman hoggaa cinqaman immoo barnoota hojjechuudhaaf yookaan waan silaa isaan barbaadan san galma isaan barbaadan san ga'uudhaaf dhiibbaa guddaa qaba jechuudha. Barattoonni wayita qormaanni dhihaate qofaa fiiguu mannaa duruman of qopheessuu irra wayya jechuun barattoonni kun erga isaanii dabarsan. Harariin duudhaa wal danda'uu fi wal jaalachuun waliin jiraachuu cimaa akka qabdu irra deddeebiidhaan ni dubbatama. Duudhaa Hararii kana dhugaa ta'uu isaa mirkaneessuuf hordoftoonni amantaa kiristaanaa fi dargaggoo naannoo Harra Budaa hordoftoota amantaa musliimaatiif affeerraa fi xiraa taasisuun tokkummaa fi jaalala isaanii ibsanii jiran. Gabaasni kan Hamzaa Yusuf ammas akkaataa nu dhiyaatan. Uummanni Harar aadaan amantaan afaanii fi kanneen biraatiinis osoo adda hin qoodamne yeroo baay'eedhaaf waliin jiraachuudhaan kan beekamu ta'uun waltajjii fi sagantaa garaagaraatti ibsamaatii ture. Hawaasni addunyaatti sonaawwan uummanni Hararitti hin beekamu kana laaluudhaan ragummaa isaatiif Harar magaalaa jaalalaa fi wal danda'u jechuudhaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan barnoota aadaa fi saayinsii yookaan UNESCO'n badhaafamuun isiinittis ni yaadatama. Kana hunda wanni dubbanneef dhiyeenya kana soomana ramadaanaa haala oowwaadhaan kabajamaa jiruun walqabatee gandaa kan rabduu ajaa'uun beekamutti dargaggoonni hordoftoota amantaa kiristaanaa ta'an dargaggoota obbolaawwan isaanii kan hordoftoota amantaa musliimaa ta'aniif affeerraa aftiraa taasisaniiti jiran. Qopheessaa sagantaa kanaa kan ta'e dargaggoo Abinnat Mallas qophii kana kan qopheessine waan haaraa miti kun gocha abbootii keenyarraa dhaalli jechuun kan ibsan yoo ta'u dargaggoonni kun kanaa durattis hojii toltuu garaagaraa hojjechuudhaan ganda isaanii keessatti kan beekaman ta'uu ibsaniiti jiran. አሁን የተቸገሩ መርዳትን ምናምን የሚለው ነገር ያ ማህበረሰቡ የፈጠረብን ተጽኖ ነው የቤተሰብም አይደለም የቤተሰብም እንዳለ ሆኖ ቤተሰብን ያሳደገም እንዳለ ሆኖ ሁጂን ሁጂቻ ጅርኩን ፊ ሶቺ ለንግራግራ ሁንዲኑ ከን ሐዋሰከኛ ፊ ናናው ከኛራ ዳልሌዳ ከና ድረ አያኖታ ፊ የሮሶመና ንቲ ህርዮኒ ማለቀ ወልት ቡፈኒ ወሊን ከበጁኒ ከን ወሊን ደበርሲኑ ሱኒያለትስ ሐርከ ቀደይ ፊ ነሞተ rakkataa tahan hanga dandeenyutti hanga taayitaa keenyatti ni deeggarra. Kana kan goonu nu arkaa jechuuf miti. Hojii toltuu hojjechuun boqonnaa sammuu waan namaaf kennuufi. Dargaggoon qophiin kun mana isaatti qophaa'ee Taajuu Ismaa'iil Gamasaatiin dargaggoonni fi hawaasni ganda keenyaa afaaniin amantaan gosaa fi kanneen biraatiin adda wal qooduun gonkumaa'u hin beekamu jechuudhaan kan hariiroo isaan jidduu jiru kan ibsan. Gaariidha. Nuti keessaafu toorii keenya adeemu siitu keetiin ture akkuma agartuu kanatti fakkeessuudhaa miti duraan dursee gandi keenya kun wanti itti beekamu keessaafu dadhabaa gargaaruudhaan yeroo ayyaanaatis keessaafu ayyaana musliimaatis kan kiristaanaatis waliin ta'uudhaan kan dabarsinu arragaa akkuma beekamutti kun mana kiyyatti wajjin teenye atoorora kanaas wajjin atoorora jirra yeroo ayyaanaatis akkanumatti yeroo ayyaana kiristaanaatis. Obboleeyyiin keenyaa wajjin ollaa keenyaa wajjin taane bira dhiyeenyaa isaanii wajjin baga isiin ga'e jecha halkan ayyaanni isaanii dursuudhaan isaanii wajjin waliin bareenne waliin miidhaginee teenye wajjin ayyaana wajjin kabajaatii wajjin dabarsaa jirra. Haa ta'u immoo yeroo ammaa kanatti isaaniis nu wajjin arreera guddaan agartu kun walyaamii wanta jeetii miti jaalaltii waan jirtuuf yeroo ammaa kanammoo akka haala guutuu biyyaa kanarratti akka jirutti jaalaltii yookaan immoo sabaan qoqqoodamu. Amantaadhaan kana kanaan garuu immoo yeroo waggoota dabran kana keessattis nuti gandi keenya wanni guddaan itti beekamu kiristaaniinis musliimiinis amantaadhaanis gosaanis takkaillee oduu addaan hin qoqqoodamiin waliin jaalalaan takkummaadhaan wajjin jiraachaa jirra. Taaziyaadhaanis agartanis waa hedduudhaan wajjin jirra jechuudha hariiroon waa hedduu wajjin isaanii wajjin takkummaa keenya waliin taanee waliin dabarsaa jira. Gammachuus gaddaas rakkoodhaas waan hundaas wajjin ta'uudhaan wajjin dabarsaa jirra. Takkaatu wal qoqqoodnee addaan baanee wanta jennee hin beeknu kanaafuu gaariidha gandi keenya
ciminan halan tifufu kabajetin gama kiyan yada kanai chuda. Dargaggoo Johnny fi dargaggoo Abdul Fattah gama sanittin qophii kanarratti kan hirmaachaa turan yoo ta'u haalli yeroo barbaadu uumamus jidduu keenyatti garaagarummaan tokkolleen uumamuu hin danda'u jechuun tokkummaa isaanii kan ibsan. Zuusti yaallu taa'un hullum gaddeenyochee abroo addagnan zuu hullum ta'ullo zuu ni addagnu hullaachinam. Abroo yemachaa caalu guddaayim miyaxayayiqa arilam. Bafiqir nominanoro hullaachinam. Waqtaawwan guddaa ilaayyuu nama. Hiriyoonni kiyya kan asitti argitan kun hundinuu naannoo tokkotti waliin dhalannee kan waliin guddanne ammaas jaalalaan waliin jiraachaati jira. Dhimmi yeroo fedhalleen yoo uumames addanuu hin baasu. Tokkummaa fi jaalli keenya daran cimaatuma deema. Nuti dargaggoonni ganda kanaa nageenya ganda keenyaatis waliin taanaatii eeggachaa jirra. Haalaaniin itti gammade jechuudha. Amma. Maqaan addaan baastu malee addaan nu baastu naannoo kana itti jechuudha. So mana guutuu akkuma jaalawwan kiyya reefuu ibsanitti so mana guutuu amma sababa kiyya tokko akka carraa ta'ee poolisiidha dalagaadhaa jira. Haftira guutuu wajjin mana kiyyattiif haftira. Addaan hin baanu jechuudha. Warri kiyyaas akka amantii kiristaanaatiittuu isan beeku jechuudha. Afaan tokko haasofna. Bakka jireenya keenya gosti akka jechuudha. Haaluma kana ganda kana keessatti akka jirutti. Haalli jirru kanumaas hin jechuu barbaadeetti. Wal jaalalaa jira jechuudha. Amantiin hin jirtu, sabummaan hin jirtu. Amma fakkeenyaaf akka biyyattiitti rakkoo adda addaa keessa dabarraa dhufne. Garuu naannoo kana keessatti ganda keenya keessatti sodaa malee tasa achiisu nu dhufti jecha addaan nu baastiidha malee takka wajjumaan qamaatiis akka naannoo keenyaatti qamaatiin nama jirti wajji qamaana. Wajji oolle takka ati abalu ati amantiinis wal qonnee hin beeknu haala kanaan jirra jechuudha. Dargaggoonni kun sochiin isaanii tokkummaa cimsuu qofatti osoo hin daangoyne hojiilee tola ooltummaa garaagaraa harka qalleeyyii deeggaruu fi akkasumattis misoomaa fi nageenyaa keessattis hirmaannaa guddaa kan qaban ta'uu addeessaniiti jiran. Ani bakka biyya kanarra hunda ganda keenyaa adda. Akka ganda keenyaa kana hajiru illee itti fakkaatu. Yuuniskootti galmaa yuusees ganda keenyaa kanaan jaa. Maal itti fakkaate? Jaalalaan wajjin jiraachuun amma faasigaadhaanifis amaaraa mata kiristinaa mata qabaa'ee obboleeyyoon keenyaa wajjinis wajjin nyaannee wajjin dhuunii taphannii isaanii wajjin addaan facaanu. Akkuma amma dura argitee kanattis soomana kanaas baatii kana guutuu wajjin fixan ijoolleen tun. Warri isaaniis warri hojjumaan jiran. Tokko gizee rakkatees wal gargaaruu naannis tokko gizee dhukkubsatees manaa himaa bakka humnaanis haa ta'u waan ilittis maallaqaanis ceeneetuma furmaata waan ni godha. Rabbiin nuun facaasii hin jaa. Dadhabaa gargaaruu irrattis bakka keenya garaagarummaa guddaa qaba. Ani rabbiin ammaas akkanumatti jaalala nuuf fayyadu. Anileen tabiraa ta'anii naaree itti hidhamu qabu sanuma. Haa'umsisiitu ganda kana jeetii yaada. Maaliif takka ganda hedduus dhahinee jirra akka naannoo keenyaatti garuu akka ganda keenyaa kanatti ifaarsuuf osoo hin ta'in dhuguma sunis hin jira jechuun bakka biraatiifis amma saayiboota biraatiis akka hojiititti saayiboonni ni jiraame dhugaan dhaqee wanni naa kaasan ganda keessan sun bakka haalli isin qabdan haalaan nu gammachiisaa waan jirudha. Naa asii maddisiitu taniin jiru yaada jiruun qabaachuu anis. Gaariidha. Naannoon Harariidha. Waan itti beekamtu keessaa kan dura biyya nagayaatii fi biyya jaalalaa akkasumattis biyya wal dandeettii jaamteetti beekamte. Tana keessaa egaa duuba akkuma agartee kanatti ganda keenya kana keessatti amantiidhaan gosaanis bifaanis osoo addaan hin bahin wal kabajuudhaan amantii islaamaa irrattis. Obboleeyyan keenya akka amantii kiristiyaanaatis dhufanii haala ittiin wajjin dabarsanii jira. Akkasumatti ammaas ijoolleen kiristiyaanaatis ayyaana isaanii wajjin taanee akkasitti wajjin dabarsina. Xumurrattis dargaggoonni kun ergaa dabarsaniin gochi gaariin akkanaa kun guutuu biyyattii keessatti babal'achuu yoo danda'e walitti bu'iinsi kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti uumamaa jiru hambisuun ni danda'ama jechuun dhaamaniiti jiran. Daawwattoota kabajamtoota keenyaa oduun galgala kanatti biraari sagantaa afaan oromootirraa walitti qindeeffannee simbiraan geenye kana fakkaata oduu galgala kanatti wajjin andiinii maammoodiin ture.
kopelen kenyakni fani tiofani turti kari.